Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa kabajni fi jaalalli keenya bakka jirtan maratti isin haa ga'u jecha oduu har'aaf qabannee dhiyaanne isinitti muunqasifaana tuwaane jirsoo wallooti. Oduu keenya jalqabaatii waraanni bilisummaa Oromoo WBO zoonii kibbaa Ibraan madda albuuda fi goora dugda injifannoo boonsa galmeessee jiraachuun dhaga'ame. Guutuun gabaasa kanaa akka itti aanutti isiniif dhiyaatu. Godina Gujii lixaa aana Bullee Horaa ganda Gaalee jedhamu keessatti jajjabee zoonii kibbaa ergamtuu PP irratti tarkaanfii fudhatuun injifannoo boonsa galmeessaa jiraachuu jaalla zoonii kibbaa irraa odeeffannee jirra. Abdiif gaachanni saba Oromoo gootichi waraana bilisummaa Oromoo WBO zoonii kibbaa Ibraan goora dugdaa fi madda albuuda waraana shiftaa Abiyyi Ahmad fi fiinxaleeyyii Amaara kan garasitti ilmaan Oromoo ajjeesaa jirtu haatte ittiidhuun hedduu ishee du'aaf madooyyoo adabuun meeshaalee gosa garaagaraa irraa hiikuun galii moora qabsoo bilisummaa Oromootiif oolchee jira. Korommiin zoonii kibbaa Koonyaa Gujii lixaa Ibraan madda albuuda fi goora dugdaa ergamtuu impaayera Itoophiyaa kan ilmaan Oromoo lafarraa duguuguuf kaayyeeffatte manneen qotee bulaa abiddaan barbadeessuun beekamtu gootichi saba Oromoo marsee haatte itti dhungumaa saba isaa baasaa jira. Akka jajjabee zoonii kibbaa Koonyaa Gujii lixaa jechaa jiranitti lolli ammas kan dhaabbate miti WBO yeroo ammaa kana marsee tarkaanfii irratti fudhataa jira jedhu nuti hanga dandeenye jala buune kan isiniif gabaasnu ta'a. Ibsaa baa'uun baasin bulchiinsi Abiyyi Ahmad Oromiyaa keessatti beelaa akka meeshaa waraanaatti itti fayyadamaa jira jedhe bal'ina isaa Abdallaa Meewaan qindeeffate qaba. Bulchiinsi Abiyyi Ahmad Oromiyaa keessatti beela akka meeshaa waraanaatti fayyadamaa jira jedhan WBO'n. WBO'n beela Oromiyaa keessatti mudatee jiru ilaalchisuun ibsa baaseen irra jireessa kutaalee Oromiyaatti beelli mudatee jiraachuu beeksiseera. Beela mudateef gam tokkoon wal waraansa Oromiyaa keessatti deemaa jiru gam biroon ammoo gogiinsa sababa jijjiirama qilleensaa mudatu sababa ta'eera. Kutaaleen lixa giddugalaa fi baha Oromiyaa duraan oomishtummaa olaanaan beekaman illee rakkoo kanaan uumamaa jiru jedhan. Beela mudateen keessumaa dubartoonni fi daa'imman guyyaa guyyaan du'aa jiraachuu ibse. Hongeen irra gireessan taatee uumamaa ta'us beelli garuu siyaasadha kan jedhu ibsi WBO uummanni keenya beelan kan dhumaa jiruuf mootummaan dhaabbilee gargaarsaa namooma naannolee uumaman akka hin qaqqabneef bifa garaagaraan karaa itti cufaa waan jiruufi jedhe. Yeroo beelli irra gireessan kutaalee Oromiyaatti bal'achaa jiru kanatti bulchiinsa Abiyyi Ahmad piroojeektoota hiikkaa hin qabne irratti ko'oommateera. WBO waraana jechuun uummata Oromoo irratti duula duguggaa sanyii labseera jedha. Ibsi kun iddoowwan balaa jala jiran kun bulchiinsa komaand poostii jala jiru hojii seera kabachiisutu hojjetamaa jira jechuun sababoonni mootummaan dhiyeessu uummata beelessuun beela akka meeshaa waraanaatti fayyadamaa jiraachuuf agarsiistuu tokko jedha. Gama keenyan uummanni balaa beelaa jala jiru gargaarsa namoomaa akka argatuuf iddoowwan balaan kun mudateetti waliigalteen dhukaas dhaaburra ga'uuf qophiidha. Hangasittuu iddoowwan to'annoo keenya jala jiranitti USAID United States Agency for International Development fi UNOCHA United Nations Office for the Coordination of Humanitarian Affairs dabalatee tumsitoota idilaa addunyaa hojii gargaarsa namoomaa irratti bobba'an biroof karaan banuun hawaasa balaarra jiru akka baraaraniif tumsa gama keenyan kan taasifnu ta'uu beeksifnaa jedhe. Hawaasni addunyaa keessumaa dhaabbileen idilaa addunyaa hojii gargaarsa namoomaa irratti bobba'an murni aangoorra jiru beela akka meeshaa waraanaatti fayyadamurraa akka of qusatu dhiibbaa barbaachisu mara akka godhan gaafachuun iddoowwan to'annoo WBO jala jiranittis ta'e kutaaleen Oromiyaa birootti sababa beelan lubbuun namaa akka hin banneef WBO'n hawaasa addunyaa waliin wal ta'iinsa kan hojjetu ta'uu ibseera. Miseensi raayyaa ittisa biyya WBO'f harka kennate waraanni mootummaa bilxiginnaa qabeenya qotee bulaa barbadeessuu fi manneen qotee bulaa gubaa jiraachuu ragaa ba'ee jira. Bal'ina isaa dabalataan akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Miseensi raayyaa ittisa biyya Itoophiyaa kan waraana bilisummaa Oromoo WBO'tti harka kennate mootummaan bilxiginnaa biyyan bulchaa jira jedhu qabeenya qotee bulaa maatuu keessa hin jirre barbadeessuun saamuun namoota nagaa qabu waraana shanee boojine yoo jedhu qabeenya barbadeeffame shaneetu barbadeesse jechuun dubbatu kun waan qabatama ija keenyaan argaa jirrudha jechuun saaxilee jira.
mootummaan impaayera Itoophiyaa biyya waraana isaa baay'inaan hidhachiisuun Oromoof Oromiyaa irratti bobbaasuun maqaa duula opporeeshinii geggeessina jedhuun namoota nagaa umaatuu keessa hin jirre kan jiruuf jireenya isaa geggeeffachaa jiru ajjeesuun qabeenya qotee bulaa barbadeessaa jiraachuu guyyaa guyyaan jala buune isiniif gabaasa turuun keenya ni yaaddatama. Yeroo ammaa kana waraanni murna bilxiginnaatiin hoogganamu kanneen sabaan Oromootaan gochii abbaaddii guyyaa guyyaan raawwataa oolan gocha sanyii duguuggaa fi kan fuula addunyaatti hin tolle ta'uu hubatanii kan waraana bilisummaa Oromootti dabalamaa jiran yoo ta'u irra deddeebiin gocha waraanni faashistii Abiy Ahmad raawwatu saaxilaa jiraachuun beekamaadha. Haaluma kanaan miseensi yookaan waraana mootummaa bilxiginnaa kan ta'e namtichi guyyaa kaleessa waraana bilisummaa Oromooti harka kennate qabeenya qotee bulaas kan saamaa barbadeessaa jiru nama ajjeesaa jiru waraana mootummaati jechuun dubbatee jira. Akkasumas warroonni ilmaan Oromoo taatanii waraana mootummaa impaayera Itoophiyaa waliin ilmaan Oromoo ajjeesaa jirtan seenaan sin gaafata osoo yeroon isinitti hin tarin kottaa obboleeyyan keessanitti dabalamaa jechuun dubbii isaa goolabee jira. Egaa kabajamtootaaf hordoftoota miidiyaa madda nageenyaa oduun har'aaf qabannee dhiyaanne kana gammaa daawwattanidha. Qophiilee madda nageenyaa afaan daawwachuu barbaadan Tiwiitara keenyaa fi yuutuubii keenya ladhaqaa isiniin jecha waan nu waliin turtaniif galatooma.